بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. درسين تني درسي ديدمي في لما فاتي حديثني حديث مديرة غلامة سنكي سجرة. ثم جيء بالغلام جتشورا خافنا إيقنا مجان فدني مجا فدا جيغا ما فقيل له مجالان نجين ارجع عن دينك. duraan dubbii gaggaafatee ture, har'a dubbiin biraan jirtu mucaan diin irraa deebi'ii jeen. Fa'abaa, mucaan ni didi. فدفعه, mucaa kana ni kanne, garaan gaa ilmoodha ni dadhabe. إلى نفر من أصحابه, waraana isaa gara jemmaa isaatti kannee. فقال, نجين اذهبوا به, ديما مجا خنان، إلى جبل كذا وكذا, غار ديرا خكنا خكنا جيسا. فاصعدوا به غارس الجبل, غار سنرت الباسا، غار سنرت بها. فإذا بلغتم ذروته, وقافين تغارا جيسا، فإن رجع عن دينه, يو دين ساتر ديبي تولته تفداجين، وإلا يوم ديده فطرحوه دربا جين غار سنرا قبا. فذهبوا به, مجا خنا فودني ديمانين جرساتي. فصعدوا به, مجا أولين بهني، الجبل غاررتي. فقال، نجي مجا نوغ غارر البهن: اللهم اكفنيهم بما شئت، يا ربي غيا وهم فيتين أرما خنا رانا جهي جيبر مجان. فرجف بهم الجبل, غار أمتان سوسوته نهر قفته warreen deemu waraana isaa kanaan. فسقطوا, isaan kufanii dhuman. وجاء يمشي إلى الملك, mucaan gara mootii deemaa dhufe. فقال له الملك, mootichi ni jeen ammallee: ما فعل أصحابك؟ Mee ummanni itti si kanne maal dalagu, eessatti, eessa jiran, maalitti dalagan, maal dalagaa jiran jeen. فقال كفانيهم الله تعالى, rabbii ol taheetu isaanirraa naa gahee jeen. Mucaan rabbii jalaa na baase jeenan. فدفعه, ni kanne، إلى نفر من أصحابه, ammallee gama waraana isaa jammaa biraa kabiraa jammaa isaa kabiraatti kanne. فقال, ni jeen: اذهبوا به, isaan deemaa، فاحملوه, mucaa kana kaayaa، في قرقور jechuun doonni keessa kaayaati. وتوسطوا به البحر, gaa warakkaa baharaa isa geeysa. فإن رجع, yoo diin irraa deebi'e, diin irraa deebi'e ja'ani, yoo inni irraa deebi'e، عن دينه, diin isaa irraa yoo deebi'e tolte fida. وإلا, yoo dide immoo، فاقذفوه, darbaa kije. فذهبوا به, baharatti darbaa jeen. فذهبوا به, ni deemaniin. فقال, نجي مجان: اللهم اكفنيهم بما شئت، يا ربي waan feeten naa gahi, orma kana jalaa na baasii je. فكفأت بهم السفينة, doonnin isaaniin garagalte. فغرقوا, jarri bishaanit dhuman. وجاء يمشي إلى الملك, mucaan gara mootii deemaa dhufe. فقال له الملك, mootichi ni jeen: ما فعل أصحابك؟ Aboo maal dalaga ormi itti sikanne hoo waraanni kiyyame? فقال, ni jeen: كفانيهم الله تعالى, rabbi ol tahe jalaa na baase jeenan mucaan. فقال للملك, mootichaan ni jee mucaan: إنك لست بقاتلي, ati na ajjeesuu hin dandeeysu، حتى تفعل ما آمرك به, waaniin an godhi siin jedhu hanqa dalaydutti. قال ما هو؟ Mootichi ni jeen: maali wanni sun? قال تجمع الناس في صعيد واحد, ummata wali qabdee wali baafta jeen dirree takkatti. وتصلبني, na fannifta، على جذع, hundee timiraarran na fanniftaa jeenan dura. ثم خذ, eegasii fudhu، سهما, xiyya takka، من كنانتي, boorsaa kiyya kana keessaa xiyya takka fudhattee. ثم تضع السهم في كبد القوس, garaa goobo'oo keessa xiyya sun keeysee. ثم قل, eegasii ni jetta: بسم الله, maqaa rabbiitiiniin mucaa kana ajjeeysa، رب الغلام, rabbiin sanuu rabbii mucaa katahee jetta jeen. Ummanni kalimaa tana رب الغلام, rabbii mucaa waan jedhamu kan orma dhageessisuu barbaade laal mucaan kun. ثم ارمني, eegasii na darbatta. فإنك إذا فعلت ذلك قتلتني, yoo akkana dalayde na ajjeeftaa jeen. فجمع الناس, ummata wali qabee، في صعيد واحد, dirree takka keeysatti. وصلبه, mucaani fannise، على جذع, hundee timiraa irratti. ثم أخذ سهما, eeganaa xiyya ni fudhate، من كنانته, boorsaa isaa keeysaayi. ثم وضع السهم, eegasii xiyya ni kaaye، في كبد القوس, akkuma mucaan jeenitti garaa goobo'oo keeysa kaaye. ثم قال, eeganaa jee: بسم الله رب الغلام, maqaa rabbii mucaatiiniin mucaa kana ajjeesa je. ثم رماه, eegasii ni darbate. فوقع السهم في صدغه, dhaffoora isaa kana keessa dhawe duba xiyyaan.. Fawadaca yadahu, mucaan akkasitti duuba fi sudqihi, mucaan harka isaa akkasitti dhaffoora isaa irra kaayyatee, famaata, du'e. Faqaala annaasu, ormin je'aniire, ummanni dirree walitti qabame guutuun, "Aamannaa birabbil ghulaam." Aboo, nuti rabbii mucaa kanaa amanne. Dubbiin laal ka dubbii biraatti uume. Laal mucaan. Fa'utiya almalik, mootitti dhufanii, faqiila lahu, ni jedhaniin, "Ara'eyta, maal jettamee, kam jetta?" jedhaniin. "Maa kunta taxdaru," wanni ati duraan kadheeysitu taate, "qad wallaahi nazala bika," sitti buute jedhaniin. Balaan dur sodaattu san ta aboo maali? "Nazala bika hazaruka," wanni ati sodaattu, sodaan tee si buute maali sun? "Qad aamana annaasu," ummanni biiti cufti amante. Duraan inni jara kana dhabamsiisee diin dhabamsiisuu barbaadeemi, ormi diinuu dhegee amanan. Fa amara bil ukhduudi, aboo deemaa dachii qotaa je'ama, dachii naa qotaa, bi afwaahi sikaki, karaa xarafa afaan karaadhaatti dachii qotaa, handaqa baqeeysaa jeen. Fakhuddat, ni baqeeyfamtee, wa udrima fiiha niiraanu, ibiddi akka malee guddaadha dachii san inni qabsiifame. Waqaala, ni je'e duuba, "Man lam yarji an diinihi fa'aqximuuhu," nama diin isaatirraan deebine, "fa'aqximuuhu fiiha," ibidda kana darbaa jeen waraanaan. Oo qiila lahu, takkaahuu namtichumaan ja'a, "Iqtaxim," if darbi ja'aan. ففعلوا ندلغني حتى جاءت امرأة، أمة شوف بدت فتن، حتى جاءت امرأة، هنك انت تتذكر أفتوتي، ومعها سبي لها، حال مجان إسيداتك وججرون، فتقعست، نسودات، أن تقع فيها، بدسون كيس إفدربو سودات. فقال لها الغلام، مجاتك أخا قبدي، مجان تكا لغو خنجين، "يا أماه، يا هادتي، اصبري، أبسي، فإنك على الحق، أتي حق الرجرتا، أبسي" يجين. دوبا مجان إفدرب جيني بدخنت. رواه مسلم، حديث كان مسلمين وديس. ذروة الجبل يجون أعلاه، غرري غارا جچون. والقرقور، قرقور جچون نوع من السفن، gosa gartee doonni irraa taateen jan. Saciid jechuun asitti al-ardu albaarizatu, dachii dirreen jan. Ukduuda jechuun shuquuqun fil ardi, dachii keessa qotuudha, kan nahari, akka lagaatitti. Udrima jechuun uuqida jechuu, keessa qabsiifamuu jechuudha. Wankafa'at jechuun inqalabat, wal garagalteen jechuudha. Wataqaacasat jechuun tawaqqafat, ni dhaabbattee, wajabunat, ni sodaatte jechuudha. Duba sababaan ummanni kun akkanat nama fixeeti kara Yaman kana jan. Dachiin tuni achitti duuba maal jee isaan bar yeroo wamaa naqamuu minhum illaa an yu'minuu billaahi alcaziizi alxamiid alladii lahu mulku السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إسان إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا، ربين آية ديرا إرها وني أرمسن الرئيسان إسان جبني كس قولن هنجرتو ربي أمنوا مليه. إن شاء الله تعالى درسي الرأس مردابنا، والحديث كان الرأ أرجنو قدو نمني دين ربي كان الرتي dararameeti cinqamee ciramee ajjeefamee waan gocha ilmi namaan godhamin irra godhamanii irra dabranii obsanii jechuu. Nutilleen akkasitti duuba diin kana irratti obsuu. Nuti amma gaabaan biraanii hin qabnu, ta biraa sodaannee dhiifnee, macasiyumarraa obsuu, xaa'aa irratti obsuu, ibaadumaan xixiqqaa kanarra obsuu malee wanni biraa nu biraa hin jirtu. Gaadillee rakkinni akkana namni irra du'u kun maaliif? Waan haqa dubbatuu sodaannuuf, waan haqa dalaguu sodaannuuf, waan qawlii haqaa jechuu sodaannuuf. Guddoo diin keenya, amantiin teenya hedduu daciiftee jirti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa ifii jaalaturra rabbi nu haa kaayu. Warra obsa diin kana irratti argatee, diin kana irratti obsee milkaa'u rabbi nu haa godhu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullah.